Bishaan dahabaatiin naa barreeysiin ja kalimaa tana. Qalbii irratti akka naa barreeysitan. Waa shan gartee xiqqeeysuun Laylatul Qadrii qeebaliin ja. Inni duraa wanni naa fi ati xiqqeeysinu haasawa xiqqeeysu qabna. Haasoyni keenya zikrii haa ta'u, Qur'aana haa ta'u, du'aa'ii haa ta'u. Lammaffaa hirriiba xiqqeeysuu qabna. Ganditti rafan asii miyaa lammii tiyya. Hirriibni asii kun salaata irraa sin dagin. Hirriibni asii hirriiba aakhiraa sin dhoorkin. Hirriiba haa xiqqeeysinu. Halkan fuula Rabbii salaataan haa dhaabbannu. Cinaacha keenya ibaadaaf haa dhaabnu. Guyyaa soommanaan oollee afaan keenya Qur'aanaa fi salawaataan shittuu haa itti facaafnu. Bakki namni itti rafu hirriiba bareedaa achitti beeka. Namni asitti rafe achitti rafuu beeka. Sadaffaa nyaata xiqqeessu qabna. Nyaanni xiqqaachuu qaba. Tanaas fidii, tanaas fidii garaa keenya xiit gooneetuma as dhufnee yoo dhaabbanne if bira kunneen nama dararraa beeka. Ilma namaatii wajji walin laaqamnee haa toororeennee dirgim wal godhuu lakkisu qabna. Haaliqaa wajji haa toororru. Yoo gartee Ramadaana hagaa afirraa hin bu'aa buufadhee yoo qayyattu taate walin laaqamiinsa namaa wajjii xiqqeessi. Ziyaareennee ganda hunda keessa yaanu atoorora gartee namaa wajji walin makamnu lakkifnee maqoo ba'uu qabna. Inni dhumaa taqliilul haatif mobaayila xiqqeessu. Mobaayila yoon xiqqeessin bu'aan buufannee beeka. Ni qeeballee jettanii. Mee gaafii takka haa if gaafannu naafi guyyoota Ramadaanaa haga dabarsine kanarraa maali mee wanni naafi ati bu'aa buufan yoo Qur'aana qara'uun bu'aan buufatin yoo Rabbii kee gartee harka isa jala qabachuun bu'aan buufatin naafi ati nama jirruu miti beek ummata qabrii jiruun garaagarummaan qabnu beek carraa sadi qaba ilmi namaa kan keessatti araarama arga carraa tokkoffaa man saama Ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min zambi. Namni gartee baatii Ramadaanaa soommane, soommana san dadhabbii isa keessa jiruu fi ta'baa isaa Rabbi irratti haala irkataa taheen dilii isaa ta dabarte Rabbi dhiiseefii jira. Soommantee yoo Rabbi siin araaramin naafi ati warra khasaare keessa jirraa beeki. Kuni carraa tokko. Carraan lamadaa man qaama Ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbi. Namni fuulduree Rabbii salaataan dhaabbate dhaabbina salaata sanii dadhabbii isa keessatti argamu haala Rabbi irratti hisaabbataa ta'een asitti illee Rabbi araarameef. Carraan sadaffaadha man qaama fi laylatil qadri iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min zambi. Namni gartee laylatul qadrii dhaabbatee qunname Rabbi dilii isaa isaa araaramee. Namni sadeen kana keessatti dhabe inni gartee warra khasaare irraa ta'a jechuudha. Rabbi najaa nu haa baasu. Asuugaan jaa Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد العمين صلوات ربي وسلامه عليه أجمعين أما بعد. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii yaa warra mi'eeysoo, Salaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa obboleeyyan kiyya qananiin gartee tola isin irratti oole irratti yoo galata naa galchitan isiniifin dabalaa je. Waan ni'imaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tola sirratti oole yoo Rabbii guddaaf galata galchite siif dabalaa jechu. Fayyaa tee ni dabala, qabeenya kee ni dabala, akkasuma ni'imaa Ramadaanaa tanallee nuuf dabala yaa warra mi'eessu. Kanaaf hawaasa keenya galata Rabbii haa galchinu alhamdulillah. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa baatii kabajamtuu baatii gartee warri qabrii jiru isii gaabbu baga baatii tanaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin geenjaa. Nama Rabbi fedheetiitu carraa baatii tana harkataa beeka. Hedduudha namarraa kan carraa baatii tanaa dhabe. Min al-aabaa'i wal ummahaat wal ajdaad akaakoowwan keenyarraa abboota keenyarraa ummaalee teenyarraa fakam wakkam nama meeqaa meeqa warri carraa kana dhabe lammiite. Garuu naa fi isin Rabbi subhaanahu wa ta'aala carraa nu tolchee. Nama baatii Ramadaanaa qunnamee baatii Ramadaanaa keeysatti gariin namaa rukuucaan wal dorgom, gariin ummata keenyaa sujuudaan wal dorgom, gariin ummata keenyaa biqiraa'ati alqur'aan, qaraatii qur'aanaatiif wal dorgom. Kunoo baatii saniitu madaa maa madaa min Ramadaan, isii sanirraa waan wanni kute duba. Baatii tanarraa waan dhabne ni dhabne beek. Naa fi ati dhiiroo baatii tana keeysa qur'aana hagam qaraanee jir, hagam takka Rabbi zakkarree jir, hagam takka istighfaara goonee jir. Ramadaanni kute, mee gaafii takka if gaafadhu. Sil nafsaka yaa akhi, yaa akhi alkariim. Mee gaafii takka haa if gaafannu. Naafiyat Ramadaana dabrerraa maal buufanne? Guyyoota Ramadaanaa haga dabarsine kanarraa maali mee wanni naafiyati bu'aa buufan? Qur'aana qara'uun bu'aa akkam buufanne naafiyati? Rabbi zakkaruun bu'aa akkam buufanne naafiyati? Wa illa yookiin kan naafi isin ummata qabrii jiruun garaagarummaan qabnu beek. Yoo qur'aana qara'uun bu'aan buufatin, yoo Rabbii kee gartee harka isa jala qabachuun bu'aan buufatin, naafiyati nama jirruu miti beek. Carraa sadi qaba ilmi namaa kan keeysatti araarama harkatu. Carraa sadi qaba. Rasuul alayhi salaatu wassalaam, salluu ala rasuulillah, ergamaan gooytaa, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min zambi. Kuni carraa tokko. Carraan lamadaa, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min zambi. Kuni carraa lama. Carraan sadaffaadha, man qaama fi laylati alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min zambi. Carraa sadaffaati kun. Carraa tokkoffaa, namni Ramadaana soommane, namni gartee baatii Ramadaanaa soommane, soommana san dadhabbii isa keessa jiruu fi tacbaa isaa Rabbi irratti haala hirkataa taheen, gufira lahu maa taqaddama min zambi, dilii isaa ta dabarte Rabbi dhiisee fiije. Hawaasa keenya, Rabbi dilii teessanis ni yaadeessu. Carraa tokkoffaa kana keessatti soommantee yoo Rabbi siin araaramin, naafiyati warra kasaare keessa jirraa beek. Kuni carraa tokko. Carraa lammaffaa irratti, man qaama, namni fuulduree Rabbii salaataan dhaabbate, dhaabbina salaata sanii dadhabbii isa keessatti argamu haala Rabbi irratti hisaabbataa ta'een, gufira lahu maa taqaddama min zambi. Asitti illee Rabbi araarameef. Carraa lamadaati. Carraan sadaffaa, namni gartee Leeylatul Qadrii dhaabbatee qunname, gufira lahu maa taqaddama min zambi, Rabbi dilii isaa isaa araaramee je. Namni sadeen kana keessatti dhabe, inni gartee warra kasaare irraa ta'a jechu. Rabbi najaa nu haa baasu. Isteeppii yookaa gartee boqonnaa sadeen namni itti araarama argatu kana keessaa yoo baane, nahnu fi khusraan. Hawaasa akkaa garan qabne taanaa jechu. Warra Ramadaanni irra dhufeetuma irra dabru kana taanee argamnaa beek. Rasuul alayhi salaatu wassalaam faqaama ala alminbar, yeroo takka minbara irratti ol bee, faqaala aamiin. Darajaa lammaf tokkoffaa aamiin je, lammaffaa aamiin je, sadaffaa aamiin je. Kana gaafin dhiyaateef bar je. Rasuul alayhi salaatu wassalaam, tokkoffaa wanniin aamiin jeef, nama haadha abbaan isaa osoo inni lubbuun jiruu bakka guddinaa ge'an, kan haadha abbaa isaa kaddamatee bu'aa irraan buufatin, namichi san nama jiruu miti. Funyaan isaa lafatti haa rigamu, aammiin jiinaan jeetiin aammiin jee je. Lammaffaa hoo nama maqaan kee biratti dubbatamee salawaata sirratti hin buusin, kunis funyaan isaa biyyaa'u lafat, funyaan isaa lafatti haa rigamu. Aamiin jiinaan jeetiin aamiin jee. Sadaffaa hoo yennaan nama baatiin Ramadaanaa irra dhuftee araaraman harkatin, bu'aa irraan buufatin, kunilleen nama jiruumi, funyaan isaa lafatti haa rigamu jiinaan jeetiin aamiin jee, aamiin jee. Akkasitti warra funyaan lafa rigamurraa Rabbi najaa nu haa baasu. Yaa Rabbi, aamiin. Hawaasni kiyya, hawaasni magaalaa Mi'eeyso, diin keeysan Rabbi isinii haa mi'eessu, nagganni keeysan haa mi'aawu, diinii duniyaan teeysan haa mi'ooyu. Dhaamsiniin ani qabu waa shan. Waa shan gartee xiqqeeysuun Laylatul Qadrii qeebaliin ja, yookaa kurnan boodaa, kurnan dhumaa, ashrul awaakhir, baatii Ramadaanaatirraa kurnan dhumaa waa shan xiqqeeysuudhaan qeebalaan ja. Qeeyroon tiyyata magaalaa Mi'eeysu fi hawaasni keenya kan hafe, Harargee bahaa dhiya, Oromiyaa bahaa dhiya, namni dhaamsa kana alaadii shabaka social media kanaan dhageessu, waa shan xiqqeessuudhaan akka gartee Ramadaana gaggeessituun ja. Ahsinu wada'a shahrakum. Dhaammannoo Ramadaanaa haa tolchinu, dhaammannoo Ramadaanaa kan itti dhaammannu haa tolchinu. Taraawiin baranaa kanuu dhumaa ta'uun inni malaa beeka. Amanni baranaa kanaaf dhumaa ta'uun maaliif beeyna hin beeynu beeka. Inni duraa wanni naafi ati xiqqeessinu taqliilul kalaam, haasawa xiqqeessuu qabna. Min alghiiba wannamiima walkadhib wa gayri dhalik. Hawaasni keenya kurnan kana nisfii walqixaan nu hafe, walqinni dabaree beek. Madaa maa min Ramadaan akka kutettu kute hanga hafe ammoo haasoyni keenya zikrii haa ta'u, Qur'aana haa ta'u, du'aayii haa ta'u, ni qeeballee jettanii. Allahu akbar. Bishaan dahabaatiin naa barreeysin ja. Kalimaatan qalbii irratti kanaa barreessitan. Lammaffaa, taqliilu nawm, hirriiba xiqqeessuu qabna. Ganditti rafan asii miyaa lammiitiyya, ganditti rafan achii Rabbi nu haa tolchu. Hujuba guddaa ganda kanaa maal jedhaniin? Qabrii ha qabrii bakka namatti awwaaltan maqaan qabdu teeysan tun qabruma jettaniini, mee uuma jettaniin hujaan. Hawaasa keenya bakka san namni irraa oolu hin jiru. Ganda dhugaati. Bakki namni itti rafu hirriiba bareedaa achitti beek. Hirriibni asii kun salaata irraas hin dagin. Hirriibni asii hirriiba akhiraas hin dhorkin. Namni asitti rafe achitti rafuu beek. Hirriiba haa xiqqeessinu, cinaacha keenya ibaadaaf haa dhaabnu, halkan fuula Rabbii salaataan haa dhaabbannu, guyyaa soommanaan oollee afaan keenya Qur'aanaa fi salawaataan shittuu haa itti facaafnu. Ni qeeballa jetta. Allahu akbar. Sadaffaa, taqliilu xa'aam, nyaata xiqqeessuu qabna. Nyaanni xiqqaachuu qaba. Nyaanni yoo garaa keenya bakka sadiitti hin baasin rakkoo beeka. Tanaas fidii, tanaas fidii, tanaas fidii, garaa keenya xiit gooneetuma as dhufnee yoo dhaabbanne if bira kunneen nama dararraa beek. Hin xiqqeessineetta. Ka nyaata xiqqeessi juweessaa dhufe ka jiru sin dhabamu beek. Rabbi na jaaru haa baasu. Nama tokkootu yeroo Ramadaanaa kanaa beek. Namni sanis ka ajaa'ibaati. Nama afaan magriibaa kan akka namni isa cinaa liblib jedhu harkaan feene. Silaa nama soommansiisuu sawabaami. Dhaamsiriin asirra qabu, guyyaa tokko keessatti yeroo lama soommanuu namni barbaadu harkanaa baase har'a. Ni jirti, harka baase. Soommanuu ni jira, beek. Guyyaa takkatti guyyaa lama soommanuu ni barbaaddani? Guyyuma tokkotti sawaaba nama lamaa sooma harkachuu, nama lama ka soommanaan oole yookaan atummaan kun taraa lama soommanuu guyyaa tokkotti ni barbaaddaami? Baqi haya. Dhaamsiniin ani qabu, gaafa gartee soommanaan ooltee nama tokko mana kee geessitee fursiistu, ati taraa lama soommante maal jetta? Taraa lama soommante ati. Yoo taraa lama soommanuu barbaadde, edana irraa eegali. Nyaatuma hanga keessan bakka lama qoodi. Bas, bakka lama qoodda. Nama tokko, nama ajaa'ibaati, laftinis lafa baadiyyaati. Yoo warri mi'eessoo nam magaalaa hin beeku, baadiyyaan tuni asuma gartee nyaata dalaganiiti, asuma rafan. Dinqaa fi mirga jedhan isa. Dinqaa fi mirga jedhanii, haati mana achi gadi nyaata dalayti. Nyaata arra gartee yeroon soora jijjiiri jedhanii jira, beeyta. Irraa jijjiirtee miti. Xibsii akooytee beeke haati manaa. Hoo tana manatti nyaatanii gabbaanii nyaatan jeeti fudhatee gabbahee, salaanni salaata magribaati waliin qashiirtee beek, harkarra kaa'ee azaan achi dhaggeeffataa bar. Kana jarjaraan namaa sa'a malee fiigaami tokkochiin as bee. Yaa subhaanallah, sa'uma akkam deddeebi'uu namni garii jeebachu. Oluma keetii usallii salaata 100, usallii salaata 100, Allahu akbar jee. Hoggunni kana jedhu, haga inni salaata 100 salaatu namichi eeggachuu hin danda'u jee haa deemuuf, inni salaata 100, usallii salaata 100 jee beek. Namichiniin hariifaa jee keessa darani dhufeetuma salaata silattu waluma hidhataniifi usallii salaata hamma bariisaa, Allahu akbar jeen. Yaa subhaanallah, maal jeen? Kottu hannamaa kanaaf sirraa maan dhufinii gad mataa hin nyaadhu jeen duba ka ilaa boruu hin dhufin jechuu isaati. Kanaaf sa'a soommanaa akkana ta'uu hin qabnu. Sa'a soommanaa haga dandeenyetti nama fursiisu, haga dandeenyetti nama hammachu, obboleessa keenya nyaachifnee, obboleettii teenya nyaachifnee taraa lama soommanuu qabnaan jaa. Warri mi'eessu maal jettan? Allahu akbar. Waa meeqa xiqqeessu qabnaan jee? Waa shani. Shan takka maali? Haasoo xiqqeessu qabna, nyaata xiqqeessu qabna, hirriiba xiqqeessu qabnaami, wa mukhaalaxatul bashariyya, ilma namaatii wajji walin laaqamnee atoororeennee dirgim wal godhuu lakkisu qabna. Haaliqaa wajji haa atoororru, atoorora gartee namaa wajji walin makamnu, ziyaareennee ganda hunda keessa yaanu lakkifnee maqoo bahuu qabna. Yoo gartee Ramadaana hagaa afirraa hin bu'aa buufadhee yoo qayyattu taate, walin laaqamiinsa namaa wajjii xiqqeessi. Inni dhumaa taqliilul haatif jawwaalak, mobaayila xiqqeessu. Mobaayila yoon xiqqeessin bu'aan buufannee beek. Fakam min shaabbin, dardaroota keenyarraa ni jiraa beek, warra gartee itikaafa masgiida galee social media goroggoruutu jira. Fanacuudhu billah. Dargaggeessa keenya irraa ni jira warra Facebooka goroggo, ahlu TikTok, warra social media, warra TikToka goroggoru, bineensa daangaa hin qabne kanuma osoo kana godhanii yeroo fixan. Idaacatul waqt, bakka kanatti maaltu argama? Yeroo balleessu. Yeroo balleessuu Rabbi irraa nama gaafataa beeka. Hawaasa keenya, waa shanan kana hawaasni kiyya xiqqeessuu qaba. Walii gallee? Allahu akbar. Warra waan dhagee fayyadame Rabbiin waa taa'isu. Yeroon Ramadaanaa kuni. Mudannoo hedduu qabaa beeka. Keessattuu nyaataa wajji wal qabatee mudannoo hedduu qaba. Abaduu gartee hawaasni keenya yeroo ammaa bayyanate nama fursiisuun bu'aa akkam akka qabu sheekan keenya himaa jira. Ustaazan keenya himaa jira. Tuni waan irra wal nama gaafachiisuu miti beeka. Lafti lafa baadiyyaati, akkumaan kareefu tokko hime, lafti lafa baadiyyaati. Biddeena oowwaarti irraa as fuute gartee qibaabaarra. Hogguu as fuute gurra tokkoon azaana dhaggeeffachuu jira. Allahu akbarii, gurra tokkoon diphii biddeenaa dhaggeeffachuu jira. Kana haadha maamma jeen, mee hanga azaanuu tokko ni ulannaa ol kanni haa jeeni bara. Ni ulannaa ol kanni, dhiiroo abbaan maamma xarra xabiyaa akkam fideetteetuma itti ol kannite. Haati maammadiis hoggutti as kannite, ni ulatee beek, ni ulatee. Kana azaanni ge abbaa maamma jetteen, gaddeebisi gaa, biddeena ulattanii jiifnaa jennaan, saadha maammad san ulata qiyaami kanuma hafe jiisii ol kanne kaayyeen. Yaa subhaanallah, kuni maalirraa madda? Wallaalummaa irraa maddaa beek. Bakki inni irraa maddu wallaalaa beek. Kanaaf Rabbi si haa milkeessu. Ramadaana baranaa keeysan Rabbi haa godhu. Mi'eessoo kiyya, ramadaanni baranaa carraa keeysan mi'aawuudhaan ramadaanni baranaa isin biraa deemu. Amiin jettee, amiin Rabbi si haa ja'u. Amiin jettanii, amiin Rabbi isinii haa ja'u. Waa dhabaa wal dhaba Rabbi nurraa haa qabu. Haasidaa istii Rabbi nurraa haa qabu. Quuqaa si dhaabbatu Rabbi barana sirraa haa buqisu. Waan keeysa keetii si rakku jiru, rakkoo sii fi rahmaan malee namni biraan bayin, aboo sarra arra furmaata sirraa haa harkatu. Amiin jettee lammiti, amiin si haa ja'u. Amiin jettanii, amiin Rabbi isinii haa ja'u. Tasamii jirtu isinii haa buutu. Tan dachii jirtu isinii haa baatu. Tan fagaatte isinii haa dhiyaattu. Tan dhiyaatte gartee isin haa nyaachisu. Amiin jettee, amiin si haa ja'u. Tarii nama namni irraa du'es keessa jira, Rabbitti haa araaramu. Harmee ganda kanaa ta akhiraa deemte Rabbitti haa araaramu. Abboo ganda kana akhiraa deeme Rabbitti haa araaramu. Amiin jettanii, amiin Rabbi isinii haa ja'u. Ramadaanni baranaa carraan qeeroo mi'eessoo keessa ba'u Rabbi haa taasisu. Amiin yaa Rabbi, amiin. Amiin yaa Rabbi, amiin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. رمضان برنا خندي فما ربي نها قد. رمضان برنا خارار ما ربي نها قد. رمضان برنا خرزقي نها قد. رمضان برنا خملكي نها قد. آمين جتني، آمين ربي سنيا جو. آمين جتني، آمين ربي سنيا جو. Ol deemuu malee gad deemu Rabbi isinirraa qabu. Qeyroo mi'eeysoo ta diinii duniyaan guddatte Rabbi na haa garsiisu. Ol deemuu malee gad deemuu isinirraa qabu. Milkaa'uu malee khasaaruu Rabbi isinirraa qabu. Gammachuu malee gadda Rabbi isinirraa qabu. Wal harkachuu malee wal dhabuu Rabbi isinirraa haa qabu. Amiin jettee lammiitii, amiin si haa ja'u. Ramadaanni baranaa milkiif sii fideera si bira haa deemu. Amiin jennee, yaa Rabbi amiin nuuji. Warra ramadaana kana keessa khasaare Rabbi nun taasisin. Ramadaana khasaaraa Rabbi nurraan taasisin. Ramadaana miskiinummaa Rabbi nurraan taasisin. Ramadaana dhukkubaa kan balaa Rabbi nurraan taasisin. Biyyaa fi biyyoota isa Rabbi nagaa haa godhu. Amiin jennee, Rabbi amiin nu haa ja'u. اللهم صل على محمد وعلى.